dafaa jecha dafaanatti fida dafeen garagalcha wata generation shit meeta akka gammachuun namuu gattataa meeta akka gammachuun namuu gattataa qaalii xiyya godhaa hayaamee naan ja'a warri silkii biran jirre silkitti deebi'a laayikii tuttuqaamee ni jirra naan ja'a wanni jenneef beekaa akkana dubbiini haadhamaan makkoommee arran deemini ka silkii biran jirre gize isiniin kuni profaayila goggogatti nama isiiftanii wata generation Amerikaanan qabaa isin mirkaana qabatanii garaati sun qullamoo dhiiroo waa nyaatanii yoo mirkaana qabaatan mirkaana itti fufa yoo rafuu yaatan ammoo galaanurraa rafa warri jalaa fi gubbaa walitti bareeda goofaree filadhaa tuttuqa hareeda walitti sesseeqaa nutti numnaayina garuu ija keessa laaltanii walin takkasina wata generation hoggaan isin laaluu natti bareeddanii urjii samii keessaa natti fakkaattanii ani isin naataatan goggogi anilleen isinii ta'uu dhabu dhufee fataa isin godhu ifitti illee gaabbu miila tokkoon fuudhin haadha Mahammad arra abbaa Mahammadii wajji asit dhugi hashara anaa as jiru deemtee bakka biraa dhaqu sinima abbaan Mahammad galgala haasi cafaqu wata generation bakka duwwallee meelurraa gugguuta immoo madaamillee arra jalaa hata nu bira jirtanii sodaatinaa yaajama oromoon nama abaarti jaalurraa itti hima Ustaz Abu Sahali faadha gaamoomichi keessan kaarra isin rashuumame kaqaalii isaan goone as baasaa isin keessa jiraame takkan kilaafinaa qaalii isaa godha yookaan warra siyaasaa diyeetin isin hidha Ustaz Abu Nasihaaqi Ustaz Nasihaaqi yaa kan qabne isti ummata kanaaf taatee bulchaa jirtaami mangisti isaan keessaa yoo sitti godhan namni tokkollee isti narratti dawwali an kaabinee keeti hidhatti guureeti matatti haadisti wata generation warra jeequmsa kaasee bulchiinsa keenya keessatti warri jeequmsa kaase bulchiinsa keenya keessatti milishaa teenya lafa darbee biraa qabate liifti ati abiyyiidha ani immoo shimallisi kufee dhiitaa keenyaan ninjaanaas kootee sanitti jallisi wata generation yaa ummata bashaashi yaa ummata naddi yaa ummata gammadaa yaa ummata asmuudii yaa ummata colqa yaa ummata hariifa yaa ummata bareedaa yaa ummata sifa yaa ummata basaqeessa yaa ummata qulqullu yaa ummata xaliila yaa ummata dhumbullu yaa ummata garraamii yaa ummata tukkaashi yaa ummata arjaa yaa ummata bashbashi yaa ummata fiddaataa yaa ummata laayonii yaa ummata burjaana yaa ummata qanani yaa ummata milkaanaa yaa ummata viilla yaa ummata chukuleettaa yaa ummata karameellaa yaa ummata deemadaamuu yaa ummata nacci yaa ummata xaliila yaa ummata dachi yaa ummata daayimandii yaa ummata meetii yaa ummata ziqaa yaa ummata qashti yaa ummata urgoo yaa ummata dassita yaa ummata naanaa yaa ummata cabbita yaa ummata qulqulloo yaa ummata loogoo jechan isiniif dhabee bari yaa ummata sugo yaa ummata halaawaa yaa ummata keeki wanni waan nyaatan hundatti isin fakkeessuuf jecha isiniif dhabeetii beeki wata generation shit yaa ustaaz Abu Aflaaqiyyaa yaa ustaaz Abu Aflaaqiyyaa ergaan tooyoo si geesse ani gama kiyyaan firraa si eebbise irratti oobsitee guyyaa kanaan geesse dhugaan dhiiraati ilma abbaan eebbise ustaaz Abu Aflaaqiyyaa bareedaa jechaaf gochaa baga laffaatiitii agarte wandaa ta'u hormicha ilma haati ulfinaan du'aa hin harkatte bakka naagee jettee sammuudhatti tufte ilma abbaan kabajuna fakkaata je'ee ilma gaarii haadha abbaaf ta'e leenca gootummaarraa kophaasaa gadoodu leenca aappii moo keessaa quraanaan baroodu ilma haaskaan isaanii mootitti eeggatu kan bifa isaatiinu eeysuma fakkaatu dhiini shanyummaa teetii gootumma dhaabbata hiddi coraa keetii hayyummaa fakkaata ogummaa biminni sirra walii galee haadha abbaan kan kee bilchinaan si dhalee mootii ustaazanii nama hancufa liqimse himamoota ijoollee mana madaamirraa wallaala dhidhimse jiruu isaa barsiisuuf nama lubbuu if qabe aappii moo kana quraanaan quba takka dhaabe dhiira guutuu namaa kan fuula areedaa bareedduu sitti haa qabu yaa mucaa bareedaa wata generation bakka ati jirtutti shittoonni hanga mi'aa keetii sukkarri mi'ooytu libaanja uumamaa qaamatti si dibe haa gubatuufin si faarse haasinni si jibbe haasinni keessin harkiyyoo anallee taate killee dhagadduulte haa ta'u achi buute ustaaza siin jechuu nuti qoritti kaata ustaaziyyee siin jechuudha haqanii godhatta wata generation ustaaza Abu Aflaaqiyyaa isa goota fuulduratti abbaa beete moota ilma abbaan hayyuu kan haati bilisaa istiittiin godhinaa itti tufaa namuu meelarraa eebbisa urjoowwan keetis akkana siin jaal يا أستاذي يا نور أيامي ويا ربيع العلم في أحلامي بك ابتدأ الدرب مشرقا ومضيا وبك صار العلم أجمل أنغامي علمتني أن الطريق صبر وأن النور يأتي بعد ظلامي ورست في قلبي أجمل حلم وسقيته حبا بغير ملالي كم كنت لي أما وروحا حنونا تحتويني في الليل وفي الزحام إذا تعبت كنت صوت عملي وإذا ضعت أنت دليل أقدامي صبرت علي يا أستاذ غين وقلبك واسع كالسماء في صفي وفي سلامي يا منبع الخير يا بحر علم يا لولة تسكن في أيامي سأبقى أذكرك في كل خطوة وأحمد
وأحمل فضلك فوق أعلامي فإن سألوني عن سر نجاحي قلت أستاذي سر إلهامي جزاك ربي خيرا ورحمة واجعل الفردوس دار مقامك يا أستاذي والتجنريشن أكنا الله أكبر الله أكبر كنو بربطوني أكنا سدبتا يا أستاذ أبو أفلاه مئة مال جتا أكنا جي أبو أفلاه اسمه قابرقه جرد قمانو لبو وليبه يا زهرات العلم في بستاننا يا أبابو مركزك إنياك جيمبر والتجنريشن يا نور درسنا شرفت أسماننا أنتن فكل قلب عنوانه وبكن يسمو المجد والإحسان تسعين نحو العلم دون تراجع وكأن كن العلا عنوان في كل حرف من كن حكاية تروى ويظهر حولها الإيمان أخلاق كن كالنجوم تألقا برها على من لكي سنكم أرجدي سنين جايرا وبصبر كنا يكتب التبيان يا من رفعتن الرؤوس بعلم كنا وبكنا يبنى المجد والعرفان فامضينا نحو الحلم دون تردد فالعلم بحر دربه أمان أكن جاءهنو أستاذ أبو فلاح الليل هذا متكرر نطول والليل شمرن شريفان بكال شفكاتو نمني فرو جرانان أبو أفلاح براركتو شمرن دين كبو خيلمان قدفتو خيسان أبو أفلاح دبسي إسا براركتو شمرن أبا منا ميلا إبرادكو نمني برو جرانان أبو أفلاح براركتو شمرن أدبان أريد سيفلو نمني